Haleluuyaa, haleluuyaa, yaa seetanaa badi biyyaan dhaqa. Iyyasuus Kiristoos gooftara. Akkanumatti gaa naannofnee biyya waliin geenye. Kindabaratitti qabsiifnee, dhufnee Maacee Cobiitti qabsiifnee, Salaalee Waajjutti qabsiifnee, Janjamitti qabsiifnee, itti qabsiifne gaa. Meettaa Roobitti dhufnee Lillutti qabsiifnee, itti qabsiisi gaa. Deemneetuma qabsiifne. Volkaanoo beektaa? Lafa jalaan ka'ee dhoo'ee gaggalabbatu. Ehee kabbaad ነው። ከባድ ነው። Kana humtuu hin danda'u. Kana humtuu hin danda'u, hin gaggaragasha. Tiseenne kanumaan jijjiiskine gaa. Kanumaan xonqaayii galabban. Kanumaan mortuu galabban. Kanumaan gaa. Gaggaragashaa koo. Ah. Irraa. Kanaaf ammoo wangeela qulqulluu kana isinitti dabarsinee kenninanneeti ati fuuldura kana lifisfis hin jedhin. Qajeelii dhaabbadhu. Waaqayyo si haa gargaaru. Wangeela naafa diriirsu, wangeela bal'aa agarsiisu, wangeela du'aa kaasu, wangeela xonqaayii balleessu, mortuu balleessu, wangeela kana sitti dabarsina. Kanaaf asitti waan qoonqotii olii gadi hin jedhin. Cooma hin dide biyyi. Hindinnee cooma Daani'el? Maal qoonqodhaa jecha asitti goonfamtare? Zor bareedi. Asitti waan hin taqamne maal nyaatta asitti? Tilmoo waaqaati. Intala waaqaa, ilma waaqaa. Ah! Galanni si haa ga'u gooftaa ko. Halleluuyaa. Ani amma ganaa laala, amma ganaa garaan na kajeela, Awurooppaa Ameerikaa na kajeela amma garaan. Ati immoo lafa bal'aa qabda, umurii dheeraa qabda ganaadha. Waan ganaa siin hojii hojjeta. Amiin jedhga. Kanaaf gaa hafuura qajeeltoo qabaadhu. Amanamummaa qabaadhu. Hojii keetti amanamummaa qabaadhu. Bara 75 hoolotatti na qabanii, bara dargi isa Paakoo fi Isbidinetti kan jedhan Addis Ababa irraa dhufanii nu qoran. Orma kaan kaleessa kaachisanii, kaan immoo hin didanii, kiyya immoo taraanaarraa ka'een naqe. Hoggaan naquu akka dhedhe guddaa tokko natti as ba'e achi keessa. አንድ ወጣት ብትሞት አብዮታችን አይጎዳም jedhe. Waxaayii tokkittiin yoo duute abiyootiin keenya hin goddaamu. Amma akkanatti duubatti hidhamtee allayyaa du'aa gubbaa jirtaa, du'uu si wayya moo kaaduu wayyaa jedhe. Har'a si harka si fuulduratti kaadee boru waan seexana harkatti sakkaaraamee harkatti du'uurra si harkatti du'uu wayyaa, dafii kan goote godhin jedheen. Tokko jamalotaalee kaaraa ta'edhaan dhahee lafaan na dhahe. Guyyaan dhaladhee kaasee cubbuun godhe namaare lubbuu koo fudhu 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 jedha. Inni tokko san see shugguxii dhukkifatee narrara. Ani na jeessa see malee na dhiise iyyuu seene, ani nisaa kalaan jira, deemuufan deema. Nama shan ta'anii taa'u. Achumaan narraa ka'ee ka'ii jedhe. Ka'e hin kaaddu jedhe. Namni jaalatee rukutamaa hin jedheen. Eenyu si rukutee jedhe, homtuu nan rukunne. Nurraa gabbaasaa, itti qaraqaramee kun keessaan ba'u gadi baasaa jedhanii, waggaa tokkoof ji'a jaalan bakka karchallee Addis Ababaan taa'e. Maaliifan kaade? Namni baay'een mukkaraa godha, hin duutu giddiin qabaatin. Ati gaafa dhalattu gaafni duutus murtaa'een lafa jira. Giddiin qabaatin hin duutu. Sodaatin. Waaqayyo gaafa si uumu guyyaa du'a keetis lafa kaa'ee jira.